Seenaan Arsiidhaatis kan Sikkoo fi Mandoo diidaa dhaqaatii gaafadhaa manguddoo. Hin beeku Minilik takkaa dhiira argee gabbarsiisi jeen eessuma isaa daargee dinniinaa wajjin gama Arsii ergee. Leenjisoo Diigaatis nama hin goomne ture ergamtuu daargeedhaa mataa irraa muree deebisee ergee fi qibillaadhaan maree. Nan maarin yoon ansi maare je'e raas daargeen akka malee aare. Mitaa nagaariit kitat saraawiit je'ee Minilikiis nagaariita tumee mala dhooytu isaa Xaayituu fi simee. Yaa bada Minilik yaa jaarsa Xaayituu gabbari jettee kan natti dhaytooytu gurri abbaa duuba immiyyee jedhanii waan siyaamaniifuu atiif hin beektu taatulle'ee dhiirti Xaayituudha jechuu isaaniitii bar tan mala sii dhooytu. Je'eeti jedhan itti hime dhugaa leencaati deeyse leenjisuun midiigaa. Hordaan buqqa'ee lolli mandihullee Minilik hiriirsuus nafxanyoota biiflee qawwee dhabaniis eeboo isaanii malee dafeen cabne Arsiin ganna saddeen lole. Lola hadhaawaa gaafattii azullee harka muraadhaa fi harma muraa anolee leenjisoon injifanne Minilik lolee qawweedhaatu eeboo moohe malee. Minilik dhuunfatuus Arsii weeraree nama hin goomne ture. Leenjisoo Diigaatis seenaa dhageeddare. Seenaa fafaa nagayaan gabbaruu san gonkumaa jijjiire. Gama Arsiidhaatiin ituu weeraruudhaaf Daargeen yaalee ture. Ni mancaasan ammoo Muceedhaa fi Yaayyaa Alii Siree. Walda Gabreen dhufnaan Karrayyuu cabsee karaa Awaash Arbaa dura dhaabbate ammaas Bordodde irratti ittisaa roobaa. Dura dhaabbatus eeboodhaan ittisaan ni cabxe eeboonsaa qawwee fi rasaasaan. Fugug ja'amti Harargeen tun duri malkaa Odaa Bultum caffee Raabaa Doori weerarri siitis fuula lama qaba kan nafxanyootaatii fi san duraas Araba. Turkoo Ijibshaan kiyyoo Ra'oof Baashaa Arab tuuttoo warra xarmuushaa. Dinnee didaa je'ee bal'aa buubaa Araban gabbarru nuti walaba. Itti aanaan isaatis Galmoo Hormoosoo qoocar bu'e lolaaf karaa ona Jaarsoo. Mala dhooytuun isaanii guddaan Caammaa Nuuri abbaa dhaddachaa hayyuu Raabaa Doorii hoggaa jarri cabsee daree biyyoo gayan eega fannisuudhaaf haada morma kaayan daddabaa karaa gamaa dabaa karaa gamanaa awwaan dabnee karaa karaa galaatu kanaa. Jeejan Caammaa Nuur daddabaan karaa gamaa Turkootaa fi Misraa warra halaalaati. Dabaan gamanaa kan inni baanu immoo beekaga OPDO isaanii warra jugolaati. Tanaaf tana jidduu ituu cabsinaan Minilik walakkaa Harargee akkas je'een ja'an Amiir Abdullaahiif waraqaa ergee. Dhagayisii fi dhimaa Abdullaahi mootii ani hin amanu wadaay galmooti mootii mootoowwanii ta'uu kiyya bari OPDO kiyya taataa nagayaan gabbarii. Salaamatuu canaa maal amriin kun immoo ji'a dartichi xalayaa dabarsee gara Wadaay Galmoo. Maqaan baduu mannaa mataan baduu wayya je'e Wadaay Galmoo adda biyya ayyaa muraa mataa kiyyaa. Sassaabbadhu je'een atis Bakar Waaree arra guyyaan keeti diinni nu weerare. Lolli Calanqoo lalo boodaati capha maayyii kan sirna gadaati. Gaafattii Calanqoo qawwee kuusaan sehe aara qawwee sanii hurree roobaan sehe wayyaa afran qalloo wajjiin gallaasan sehe. Walaloo shaggooyyeeti hoggaa waalideeysan wallee fakkeeysanii hoggaa wal dammaysan. Ee caliin Calanqoo guyyaa badii hin qabne akkas jennaan nutis arra dhaabbanne. Gaafattii Calanqoo sa maaltu maal tahee dubbiin sun raajiidha lakki raajii miti qawwee eeboo moohee teeknooloojii.